The ninth most common misconception asked is that non-Muslims say, we don't have any problem that Muslims have. Ilaalcha dogongora warri musliman ta'in qabanii fi gaafatan keessaa kasaglaffaa warri musliman ta'in kun akkana faaja'an. Nuti musliimoonni nyaata kuduraan alaa takkaa foon soorachuu isaanii irraa rakkoo takka illee hin qabnu. Garuu musliimoonni wayita beeyladoota qalan maaliif gara jabeenyaan qalan? Zabihaa takkaa'uu gorraatii suutatti beeyladoota lubbuutti guraartanii ajjeestan. Suutatti harkaan hollanneen jabeessitanii ajjeestan. Dhugumatti isin uummata garaa jabaatu naasuu namaaf hin qabdan faaja'an. Gaaf takka namicha muslimaa tokkoo fi namicha amantii Sikh hordofu tokkotu wal mormaa ture. Biyya Indiyaa keessa warra Sikh jaamuutu jira. Warra waan akka gululaa matan mamaratu tokko. Namichi amantii Sikh hordofu kun namicha muslimaa kanaan isin musliimoonni gara jabaatan rahmatan qabdan maaliif beeyladoota lubbuu guraartan hogguma takka akka keenya qaagotanii beeyladaa san dhoytanii ajjeestanii jeen. Namichi muslimaa kunis waan jee deebiseef isin warri Sikh ummata bakhula takkaa'u dabeessa sodaattuudha. Beeyladoota duude duubarraa dhoytanii ajjeestan. Nuti musliimoonni ammoo goota waan taaneef fuulduraan qallee ajjeesna jeen. Tun amma hikmaasaati malee sababa nuti zabihaa takkaa'u beeyladoota gorraanuufi miti. Tun hikmaasaati takkaa'u loojikasaati dandeettiin mormii sanitti mo'achuu fadhe. Nuti waan goota taaneef fuulduraan qalla isin ammoo waan sodaattuu bakhula taataniif duubarraa dhoytan jeen bar. Loojikni saayinsaa waan dhugaa kan nuti zabihaa takkaa'u gorraatii goonuuf maali? Tooftaa takkaa'u malee islaamummaa fayyadamnee horii qaluun maaliif barbaachise? Akka seera qaliinsa islaamaatti ableen itti qallu san sirri qara ta'uu qabdi. Tadaftee hatattama waa murtu ta'uu qabdi. Akka dhukkubbiin beeyladoota dhageemtu san waa xiqqoo qofa taatuuf. Halamada ammoo hogguu qallu lubbuu takkaa'u hokkee ujummoo qilleensaatii fi ama takkaa'u hidda dhiigaa kamormaa muru qabna. Osoo ispaayinaal koordii takkaa'u hangullaa yookiin goora isaanii hin tuynetti jechuudha. Yoo ispaayinaal koordiin takkaa'u hangullaan isaanii muramte narviin gara onnee deemtu adda cituudhaan kaardiyaak arrest takkaa'u akka onneen dhaabbattu godhuu danda'a. Tanaaf ispaayinaal koordii muramuu hin qabdu. Wanti nuti muruu qabnu hokkee ujummoo qilleensaatii fi ama yookiin hidda dhiigaa kamormaa ta'uu qaba. Hogguu kana onneen horii saniitis dho'achuu qabdi wayita onneen isaanii dho'attu kana dhiinii hedduun qaama beeyladoota sanii keessaa yaa'us ala dhangala'aa jechuudha. Arraan tan akka saayinsiin jettutti dhiinii jiddugala takkaa'u bakka jarmiiwwan adda addaa baakteeriyaawwanii fi bakka summiiwwan garaagaraa hedduun itti walitti qabamanidha. Bakka jarmiileen baakteeriyaalee fi summiileen garaagaraa itti walitti qabaman keessaa dhiinii jiddugala gaariidha. Tanaafuu yeroo qaama beeyladootaa keessaa dhiinii akka haala dhangala'oo goonu kana maal godhuu keenya ree maal godhu jira? Beeyladoota san qulqulleessu jira jechuudha. Nuti jarmiiwwan baakteeriyaalee fi summiiwwan san keessaa baasnee qulqulleessu jira. Tanaafuu qalmaanni akkanaa kun qalmaata fayyaa teenyaaf akkaan gaariiti jechuudha. Dabalataanis foon beeyladoota akkaataa islaamaa gorraamanii fi beeyladoota akkaataa biraatti gorraaman wal bira qabnee olaalle foon beeyladoota karaa islaamummaatiin qalamaniitu kanneen karaa ammayyaatiin qalame caalaa yeroo dheeraaf osoo nammaatiin turuu danda'a. Sababninis dhiini beeyladaa san keessa jiru waa xiqqoo qofa waan ta'eef foon san foon fireesh takkaa'u foon owwaa ta'ee turuu danda'a. Ammaas dabalataan uummanni ilaalcha dogongoraa biraa qaban. Yaanni isaanii akkaataa qalme islaamaa kanatti beeyladoonni dhukkubumatti dhageemte irraa du'an jaanii yaadan. Arra saayinsiin akka jettutti yeroo waan takka qallu yeroo hokkee ujummoo qilleensaatii fi ama yookiin hidda dhiigaa kamormaa murru kana narviin dhaamsa gara sammuu geessitus walumaan muramti. Narviin tun silaan narvii akka dhukkubbii yookiin laalaan itti dhageemtu gootuudha. Waan narviin tun citteef dhukkubbiin itti dhageemtu hin jirtu. Tanaafuu horiin san dhukkubbii itti dhageemte irraa du'a osoo hin ta'in du'a nagiyaa ta'a hafuura baafachiiftu du'a jechuudha. Wanti dinqisiisaan addaa akkaataa du'a keenyaatti waliin fakkaanne beeyladoonni wayita du'an laalaa yookiin dhukkubbii takkaan malee dafanii du'u isaaniiti. Tanaafuu akkaataan qalme islaamaa akkaataa haalaan gaarii beeyladoonni nagayaan itti haragalfatanii fi itti boqotanidha. Hogguu qallu kana beeyladoonni dhidhiitachuu fi gangalachuu danda'an. Wanti dhidhiitatanii gangalataniif dhukkubbiin itti dhageemte osoo hin taane waan irreen takkaa'u maashaan isaanii sun tuuree olii butamaa jiruu fi waan adda dhifamaa hafuura baafachaa jiruuf. Kunis akka qaceelloo dhiinii qaama isaanii keessaa yaa'ee ala dhangala'uuf isaan gargaara. Beeyladoonni wanti dhidhiitatanii gangalataniif waan dhiinii keessaa yaa'u jiruufi malee dhukkubbiin itti dhageemtee yookiin laalaan itti dhageemteetii miti. Tanaafuu akkaataan qalmaa yookiin gorre'insi islaamaa kun eegumsa fayyaa teenyaatiifis akkaan gaariidha. Akkasuma ammaas karaa beeyladoota itti ajjeesan keessaa akkaan naasuu isaaniif qabaachuuti yookiin isaaniif rahmata godhuuti jechuudha. Gaafiilee baramantan keessaa ta kurnaffaa yookiin ilaalchota dogongoraa waa'ee amantii islaamaa irra ka'an keessaa 10ffaan namoonni musliman ta'in irra hedduun isaanii akkana ja'an. Isin musliimoonni bineensota waan nyaataniif xabi'aa yookiin amalli keessanis kanuma akka bineensaati. Isin ummata goolii uumtoota takkaa'u ummata nama jeequu fi nama sodaachisu. Isin musliimoonni ni beeytaniimi nyaata kuduraan ala jiru takkaa'u foon nyaachuu jaalattan. Tanaaf amalli bineensota isinitti dabre. Dalagaan teessan jeequmsuma takkaa'u rabshumaa fi nama sodaachisuudha ja'an. Anama dubbii tanaa waliigaluun narra jira. Arraan tan akka saayinsiin jettutti wanti ati nyaattu haala amala keetii irratti dhiibbaa fida. Sababa kanaaf nuti musliimoonni bineensota garaa jabaatanii nama jeeqanii fi akkaan nama sodaachisan kanneen akka qeeransaa, warbaa takkaa'u hamaqeexaa fi leencaa fa'aa warra nama jeeqan kana kan sooranne dhorkamne.
nuti bineensota nagayaa takkaa'uu beeyladoota akka loonii, re'ee, hoolaa fa'aa akka nyaannu ajajamne. Sababniinis nuti uummata nagaya jaalatu waan taaneef. Bineensonni herbiivaras takkaa'uu beeyladoonni marga sooratan warra nagayaa waan ta'aniif jecha afaan hindiitiin Allah habkee gaayihee rabbiin akka loonitti nagaya si haa godhu waliin jenna. Nuti bineensota nagayaa qofa nyaachuutu nuuf fayyamame beeyladoota jechuudha. Quraanni suuraa 7ffaa suuratul A'raaf ayata 157 irratti isaanowwan ergamaa rabbii jala deeman ergamaan sanuu dalagaa gaariitti isaan ajajuu fi waan hamtuurraa isaan dhorku akkasumas waan gaarii isaaniif halaal godhuu fi waan hamtuun isaan irratti haraam ta'uu ergaa isaanii geessu ba'a jabduudha isaan irraa lafa kaa'ee ja'a. Rabbiin dhaamsuma kana suuraa 59ffaa suuratul Hashr ayata 7 irratti irra deebi'ee kana jedhe waan nabiin itti isin qajeelche fudhadhaa waan inni irraa isin dhorke irraa is fagaadhaa jedhe waan rabbii fi ergamaan isaa sallallahu alaihi wasallam nu dhorkan irraa nuti musliimoonni fagaachuu qabna. Hadiisota sahihaa hedduutu jira. Kitaabota akka Bukhaarii, Muslim, Ibn Maajaa fi kan kana fakkaatan keessa hadiisonni waa'ee bineensota nama jeeqanii fi bineensota kaarnivaras takkaa'u bineensota foon qofa sooratan akka nyaanne nu dhorku hedduutu jira. Sahih Muslim keessa kitaaba adamsuu fi gorraatii hadiisa lakkoofsa 4752 irratti akkasumas sunan Ibn Maajaa boqonnaa 13ffaa hadiisa lakkoofsa 3232 irraa hanga 3234 jiru irratti nyaata ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam nyaachuun haraami jaanii nu dhorkan hedduutu ibsamee jira. Isaan keessa bineensota ilkee qarriinfoo qaban kanneen miseensota maatii adurree keessa ramadaman akka leencaa, qeeransaa, adurree, saree, yeeyyii fi waraabessaa kana hundaa'u nyaachuun dhorkaadha. Sanyii hantuutaa keessaayis gariin akka tuqaa, hantuutaa, illeensa qeensa qabu takkaa'u hottee qabu fa'aa nyaachuun isaa haraami. Sanyii reeptaayilotaa takkaa'u bineensota lafarra shoraqan keessaayis gariin akka bofaa, naachaa fi kan kana fakkaatan cufaa'u nyaachuun dhorkaadha. Ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam ammaas allaattiiwwan qeensa takkaa'u hottee jabduu qabdu keessaayis takka roomichaa takkaa'u allaattii raqa nyaattuu, culullee takkaa'u risaa, harraageessa, urunguu fi kan kana fakkaatan cufaa'u nyaachuu irraa nu dhorkanii jiran jechuudha. Amma immoo gaafilee baramoo warri musliman ta'in gaafatan keessaa ta 10ffaa waliin ilaalla. Ilaalchota dogongoraa sammuu warra musliman ta'inii keessa jiru keessaa 10ffaan amantiin islaamaa yoo nama gabbaruu dhorkitu taate maaliif musliimoonni kaabaadhaaf sujuudan gaafii jettuudha. Waan jaame kanaaf deebisaan muslimni kaabaa gabbare tokkolleen inuman jiru. Kaabaan qiblaadha kallattiitti garagalanii salaatan. Quraanni suuratul Baqaraa ayata 144 irratti bikka fadhallee yoo jiraattan hogguu salaataa gara kaabaatti garagalaati salaataa ja'a. Kaabaan qiblaadha jechuudha. Fakkeenyaaf yoo musliimoonni as jiru kun cufti bikka tana salaatuu fadhan namni gariin kallattii kaabaa garagallee haa salaannu ja'a gariin kibbatti gariin bahatti gariinis karaa kallattii dhiyaa garagallee salaanna jechuu danda'a. Tanaaf musliimoonni hundi caayaa walta'iinsaa takka uumuuf jecha tokkummaa uumuudhaaf jecha karaa kallattii takka garagalanii salaatan. Kallattiin tunis kaabaadha. Tanaafuu kaabaan qiblaa teenya jechuudha. Gaafa dur warri dura kaartaa addunyaa kaase musliimoota ture. Ali Dursiin bara 1954tti nama yeroo duraatiif kaartaa addunyaa kaase. Musliimoonni wayita kaartaa kana kaasanii qopheessan kanatti South Pole takkaa'u bantii kibbaa gubbaarra godhaniiti North Pole takkaa'u bantii kaabaa immoo gama jalaatiin godhanii kaasan. Yeroo tana kaabaanis jidduurra taati. Boodarra kaartograafaroonni warra lixaatis dhufanii kaartaa kana garagalchuudhaan North Pole takkaa'u bantii kaabaa gubbaarra godhanii South Pole takkaa'u bantii kibbaa immoo gama jalaatiin godhanii kaayan. Akkasuma hojii ammallee alhamdulillah kaabaan jiddumarra jirti. Tanaafuu bakkuma feetallee jiraattu yoo kaaba jiraatte karaa kibbaa garagalta yoo kibba jiraatte karaa kaabaa garagalta yoo baha jiraatte karaa dhiyaatti yoo dhiyaa jiraatte ammaas karaa baha garagalta. Kaabaanis walakkuma jirtii jechuudha. Nuti musliimoonni yeroo karaa Makkaa deemnu yeroo umraadhaaf yookiin hajji godhuudhaaf deemnu wayita xawaafa goonu kaabaadhaan naannoyna. Musliimoonni maaliif kaabaadhaan naannawan? Sababni kun ajaja rabbiitiif ergamaa keenyaa waan ta'eef sallallahu alaihi wasallam. Tanaafuu waan kana goona. Garuu sababaan loojikaa kan nuti kaabaan naannoynu fakkaana yaadutti yeroo kaabaan naannoynu kana geengoon takka gololleen hundinuu wirtuu takka qofa akka qabdu namuu ni beena. Tanaafuu wayita kaabaan xawaafnu yookiin naannoynu kana rabbiin tokko qofa ta'uusaa ragaa ba'uu jira jechuudha. Dabalataan ammaas jechi khaliifaa islaamaa lammaffaa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sahih Bukhari mujallada lammaffaa kitaaba hajjii boqonnaa 56 hadiisa lakkoofsa 675 irratti dubbate ragaa guddaadha. Umar radiyallahu anhu gama dhagaa gurraacha yookiin hajar al-aswad qubaana kee kudhaana kana jee dhagaan gurraacha kun naasin fayyaduna illee hin miidhu waanuma ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam qabatanii dhungatan qofaaf hin dhungadda malee waan biraa takkaaf illee miti jee himni dhagaan gurraacha kun hajar al-aswad musliimoota fayyaduus ta'e ilmoo namaa tokkollee miidhuus hin danda'u joo kun nuti musliimoonni kaabaa gabbaruu dhabuu keenyaaf ragaa gahaadha. Dabalataan ammaas gaafa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiranittis sahaboota hedduutu kaabaa gubbaa dhaabbachuudhaan azaana godhaa ture. Namni footoo takkaa'u sanama gabbaru tokko qasanamee fi gabbaru san gubbaa dhaabbatu tokkollee hin jiru. Kunis ragaa gahaa akka nuti musliimoonni kaabaan gabbarre garsiisuu fi kaabaan qiblaa qofa ta'uu isii nu garsiisudha. To show that we Muslims, we don't worship the Kaaba is only the Qibla.